Dargaggeessa tokkoo fi dubartii bareedduu tokko mana nyaataa baay'ee qaalii fi ammayyaa'aa ta'e keessatti laaqana nyaachuuf taa'aa jiru. Dargaggeessi kun baay'ee guddaa fi sooressa of fakkeessuuf yaalaa ture. Yeroo kana namni hiyyeessaa beela'e tokko uffata dulloomaa fi ciccitaa uffatee minjaala isaaniitti dhiyaate. Namichis sagalee gadi aanaadhaan maaloo ijoollee koo baay'een beela'ee waan nyaadhu naaf kennaa jedhees kadhate. Dargaggeessi sun garuu aariidhaan fuula isaa rurrukutee ati xuriidhaa as ba'i nyaata koo fi guyyaa koo hin balleessin deemii hojjedhu jedhee nama hundaa durattis isa salphise. Intalattiin garuu baay'ee gadditee nyaata mataa ishee hiyyeessa kanaaf kennite. Dargaggeessi kun gochaa intalattii kanaattis baay'ee aare. Maaliif yeroo fi nyaata kee hiyyeessa kana irratti qisaasessitaa? Namoota akkasii of biraa ari'i jedhee itti qoosuus jalqabe. Akka tasaa hiyyeessi sun qajeelee dhaabbate. Kootii isaa isa durii ofirraa baasee jala isaa garuu uffata suufii baay'ee bareedaa ta'e tokkotu ture. Dargaggeessichis ni rifate. Namichi hiyyeessi sun abbaa intalaatii fi abbaa mana nyaataa guddaa sanaa ture. Abbaan kun tapha sana kan qopheesse eenyummaa fi ilaalcha dhugaa dargaggeessa intalli isaa akka itti heerumtu barbaadu qoruuf ture. Abbaan gara dargaggeessa sanaatti garagalee ati nama ani intala kootiif barbaadu miti. Nama uffata isaatiin yoo tuffatte ati homaa mitiis jedheeni. Intalattiin immoo maallaqaan nama tuffattee yoomiyyuu si waliin jireenya hin qabaadhu jettee abbaa ishee waliin kutaa sana keessaas baate. Dargaggeessi kun of tuuluun isaa irraa kan ka'e dubartii barbaades ta'e carraa guddaas argatee dhabe. Nama tokko uffata inni uffatuun yookaan sadarkaa isaatiin hin madaaliin jechuudhaafidha. Amala isaa inni dhugaan nama tola sana deebisuu hin dandeenye akkamitti akka kabajuun beekama. Of tuuluun guyyaa tokkoof gammachuu siif fiduu danda'a. Dhumarratti garuu salphina guddaa fi gaabbii guddaa siif fida jechuudha. Egaa kanarraa akka barattan shakkii hin qabnu. Miidiyaa kanaaf haaraa kan taatan immoo subscribe godhaa isiniin jenna. Kun miidiyaa keessan Gonfoo Miidiyaadha. Egaa ergaan guyyaa har'aa namni tokko lafuma duwwaa of tuulee of bokoksuutii hin qabu. Egaa namummaan akka barbaachisuu fi eenyummaa namaa irra isaa keessa osoo hin taane keessa isaatiin akka beeknutu nuuf dabarsa jechuudha. Nama bifa isaa ilaaltanii akkasumatti bakkee isaa ilaaltanii hin madaalinaa jechuudha. Kanaaf egaa isinaa eebbisuu hiriyoota keessaniif qoodaa irraa baradhaa isiniin jennaa. Eebbifamaa guyyaa gaarii qabaadhaa. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu.